ክሊፖች፣ ሙዚቃዎችን በመስራት በብዙዎች ዘንድ ደስ በሚል platform Birraa wal agarraan hin shakkine moo darbee laallaa ጉምጉሜ ጥቂቶችን መጥቀስ ይቻላል። Namni kuni abbaa qabeenyaa Vision Entertainment ብራ ገመዲ በዚህ የምታዩት ነው። Vision Entertainment ብራ ገመዲ jechuun kana walleewwan mimmiidhagoo daarektarummaan tiimiin isaanii kun iddoo sanatti jiru kanneen akka Eeliyaas Kabbada, Gammee, Roobshan tiimiiwwan isaanii hundumaa carraa kanaan Vision Entertainment milkooftaniittu baga milkooftanii wallee ammayyaa bara 2013 viidiyoo dorgomtootaa gadhiisna። ምርጥ ዘመናዊ ሙዚቃ የእጩዎች ቪዲዮ ይለቀቃል። Weellistoota sirba ammayyaa Abbaba Hawwii Jamaa Badhaasa Odaa marsaa shanaffaati. Sirba ammayyaa filatamaa bara 2003 kan injifatan Jiboojee Suuraa Ibidoo. Let's go. Baga gammadan, congratulations. Badhaasa Odaa marsaa shanaffaa sirba ammayyaa filatamaa Suuraa Ibidoo. ሰውየው ተው ተመለስ። ሮቢ ካፊ ጂቦ ሜር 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 አራቱም በዘመናዊ ነው ያሸነፉት። ሱራ ኢብዶም ሌላ ነጠላ ዜማ አለው። በተለይ ገና ሲጀምር ሰውየው ተው ተመለስ፣ ሰውየው ተው ተመለስ ይላል። ማንን እንደሆነ አላወኩም። አንድ ቀን እጠይቀዋለሁ። Farsoo quufee mamoo daadhii buuseedha. Farsoof daadhiin gaafa wal makuu sammuu rakkamtaa. Ibiddoo galaan arfan keessan baga gammaddanii maayikii nama tokkoof hin laata. Sadan keessan walii galaati. Roobi ibiddoo kenne. Ayyee galatooma baga gammadne jedha karaa gareen keenya dursa. Itti aansuudhaan guyyaa har'aa nama yeroo isaa fi humna isaa osoo hin qusatin cinaa dhaabbachaa ture galatoonfachuun barbaada. Innis Daawit Taaddasaa Girmaatti deema. Amma kabaja guyyaa har'aa nu laatame kana iski Galatooma carraa kana argachuu keenya baay'ee gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Daawit sirba kana yaadicha fiduudhaan akka inni walitti dhufnee hojjennu gochuudhaan sirba bareedaa akkasii yeroo isaa kan eeggate hojjechuu keenyaaf isin galata guddaa qaba. Istuudiyoo asitti irra keessatti affeeraan asii akka inni dhufu. Daawit as dhufu. Odaa waan immoo gamoo kanaan odaa waan baay'ee galateeffadha. Bashaatuunis qophii kana bareedaa kana fakkaatu qopheessuu keetiif galatoomi. Suuraas immoo sirba kana yaada isaa jalqabataa ture kan fedhe isas asitti argamuu baatu iyyuu galata guddaa qaba. Deef badhaasa kana akka isaanaa badhaastu gaafadha. Galatoomaa. Kanatu nurraa bareeda kabaja walii kennuun beekamtii walii kennuun saba qulqulluu saba qajeelaa saba guddaa akkasiirraa hin mala badhaasa isaanii daawwitu yaada fide nu wajjin hojjete dhama jedhanii gara deemtanitti addaaf addunyaa isiniif kennuun eebba kooti. Ulfaadhaa fayyadaa ሀሳቡን ያመጣው ዳዊት ታደሰ ነው። ስለዚህ ሽልማቱን ለሱ ሰጠዋለን አሉ። እኔ ደግሞ አብሮም ሲሰሩ ሀሳቡ everything አራታቸውም ናቸው የሰጡት። ለብራ ገመዴ ግን አንድ ደቂቃ ሰጠዋለሁ። ስለ ቪዥን ኢንተርቴይንመንት ገናና ስም ነው ያለው። በጣም ገናና የሚገርም ስራ እየሰራ ስለሆነ ባካችን በሁለት ደቂቃ ጠር ያለ ነገር ያውራልኝ። አስናቆቱ ገረፉ ብራቲ thank you. Hayyee dura dursuudhaan Bashaatuu Tolamaariyaam akkasumas namoota sagantaa nama wal dorgomsiisanii injifachuu kana qopheessan galatoomaa jechuu barbaada. Itti aansuudhaan isaan illee dura kaasaa turan. Yeroo baay'ee namni yoo Naayijeeriyaa siin jedhan nu Naayijeeriyaa keessa sabni meeqa akka jiru hin beeknu, nyaata isaanii hin beeknu, garuu sirba isaaniitii fi muuvii isaanii beeknu. Indiyaa yoo nuun jedhan fiilmii isaaniitii fi sirba isaanii beekna malee uummanni sun akkamiin jiraata waan achi keessa jiru wanti nu beeknu hin jiru jechaadha. Ameerikaan cimina isii akkasumas ilaalcha isiin addunyaa irra qabdu karaa aartiitiin ijaarte jechaadha. Aartii jechuun addunyaa kanarratti waan kamiin caalaayyuu jechaadha. Hawaasa tokko bakka bu'ee sadarkaa addunyaatiin waan beeksisuu danda'u. Garuu immoo akkuma isaan amma odaa waan irratti illee kaasaa turan waan hagana ga'u kana dhaabbata ispoonsara godhu dhabee artiistonni Oromoo rakkataa jiru. Garuu immoo namni yeroo konkolaataa keessa taa'u muuziqaa dhageeffata. Yeroo kilabii seenu muuziqaa dhageeffata. Yeroo taa'ee barcaallee godhu muuziqaa dhageeffata. Yeroo hiriirallee bahu muuziqaa dhageeffata. Pilaatfoormii addunyaa kanarratti powerful ta'ee fi jenereeshinii jijjiiruu keessatti dhiibbaa nama kamiin caalayyuu uumuu danda'u kun abbaa dhabee muuviin afaan Oromoo hagammaa hojjetamuu dhabuun isaa baay'ee nama qaanessa. Lolli akka Vision Entertainmentitti Gammachuu Abrahaam paartinarii fi Ameerikaa jiru akkasumas Eeliyaas Kabbalee cinematographer of taanee ijoollee kiliippii akka sagalee sirboota hedduu hojjechuu keessatti hirmaannaa godhan Yoosaan Geetahuun Andu'aalam warra as dhaabate Daawit Taaddasaa Teedimoos Dinqisaa Aabbuu Adaamaa uummanni kunniin gootota keenya. Garuu aartiin akkana powerful ta'e kuni namaan galle immoo akkamitti xiyyeeffannaa dhabu kan jedhu tokko gaafii guddaan deebi'uu qabu kana jechaadha. Dhaloota ijaaruuf, hawaasa civilize godhuuf, aadaa kan kee jireechuuf, waan kamiifuu godhuuf yeroo ammaatitti wanti aartii caalaa humna qabu waan hin jirree fi abbootiin qabeenyaa namoonni dhimmi kun isin ilaallatu waan kana hubattanii akka kanarra hojjettan gamanumaa dhaamsa isinii dabarsa. Namoota immoo viizhin akka milkaa'uuf gama hundaan nu waliin hirmaattan waraabbii daariktaraa kara hundaan galatoomaa isiniin jenna. Carraa kana waan naaf kennitaniif galatoomaa isinillee warri injifattan baga gammaddan. Hunda isaanii jaalalaan gara taa'umsa isaaniitti naa gaggeessa. በታላቅ ፍቅርና አክብሮት ሁላቸውንም ወደ መቀመጫቸው ሸኙልን። Weellistuu dubartii cimtuu bara 2013.